boqonnaa 20. Mul'ata boqonnaa 20 don jalqabeen mul'ata boqonnaa 19 gara xumuraatti yeroo inneetiin jennu murtii isa dhumaa mootonni biyya lafaa qabamu bineensichi qabamu argineetiin jennee jechuudha. Mootonni biyya lafaa maal bakka bu'anii jawwicha bakka bu'u. Sababni isaa jawwichi daa'ima isa dhalate nyaachuuf afaan isaa bane yeroo jedhu dubartii fuuldura dhaabate yeroo jedhu Kiristoos akkuma dhalateen Kiristoosin ajjeesuuf jecha daa'ima waggaa 2 gadi maal ta'an dhumatan. Kana karaawwate mootii lafaati jechuudha. Kanaaf mootiin lafaa ajjeesaadha. Inni kun ammoo eenyuun bakka bu'a? Jawwicha bakka bu'e akka jedhu ilaala. Dhumarratti garuu bineensicha inni jedhame inni amantiif mootummaa walitti qabu jechuudha. Amantii fi mootummaa kan walitti qabu bineensa jechuun mootummaa akka ta'e Daani'eel irratti Daani'eel boqonnaa 7 lakkoofsa 25 irratti lafa kaa'a. Mootota yeroo jennu yeroo hundumaa bineensa yeroo jennu mootummaa lafaa ba'u mootummaa bulchuu hin taane ka amantii fi mootummaa illee walitti qabee bulchuu yaalu jechuudha. Amantiif mootummaan yeroo waliin makaman jechuudha. Kanaaf dhumarratti raajii sobduun kanallee xumuraniitiin jedhan addunyaa guutuu gara tokkotti fidaniitiin jedhan akka waliin qabaman lafa ka'a. Sirni Pirootestaantizimiin addunyaa guutuu raasaaru amma sirna dinqiidhaan raasaaru namni macaafa qulqulluu akka hin dubbifan dinqii qofarratti akka xiyyeeffatu karaa biraatiin salphaatti ibiddallee samiidhaa gabuusuu dinqii hojjeta akka jedhame saniif akka tuqanni faala akka inni mijeessu lafa ka'a. 21 irraa akkana jedhe. Warri hafan immoo billaa afaan isa fardarra taa'uu sana keessaa ba'een maal ta'an jedhe ajjeefamanii jedhe. Billatu afaan isaa keessaa ba'e jechuudha. Eenyu keessaa? Afaan isa fardarra taa'uu keessaa. Mul'ata 19:13 irratti sagaleen isaallee maqaan isaallee sagalee Waaqayyoo kan jedhamu kan ilma Waaqaa jechuudha. Afaan isaa keessaa billaa gara lamaan qarame beeka jedhu kuni mul'ata keessatti karaa addaatiin deebi'ee dubbiin afaan isaatii keessaa bahu akka billaa gara lamaan maal ta'e jedha iddoo biraatti qarameetii jedha. Kanaaf lammaffaa Tasalonqee dubbifnee turre lammaffaa Tasalonqee boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti hafuura afaan isaa keessaa bahuun isaan maal godha jedha ajjeesa jedha billaa hafuura. Kanaaf hafuura afaan isaa keessatti qaba kun maanni karaa biraatiin dubbiin isin dubbadhe kun jireenya hafuura jedha. Kanaaf dubbiin isaa qulqullootaaf jireenya cubbamoota dhimmoota maalitti fuura jechuudha. Badii itti mureetiin jedha jechuudha. Okay. 21 irraa akkas jedha. Kana booddee ergamaan banaa iddoo lafa jalaa sana funcaa guddaa of harkaa qabu tokko waaqa keessaa gadi bu'uusaa nan arge jedha. Amma ergamaan kun ergamaa maal waa godhudha jechuudha. Waa hidhuu fi waa hiikuuf aboo qabudha jechuudha. Kana booddee ergamaan banaa iddoo isa lafa jalaa sana funcaa guddaa of harkaa qabu tokko waaqa keessaa gadi bu'e. Haga lakkoofsa 2tti dubbinee deebina. Inni bineensa akka jawwee bofa bara durii diiyaabiloos seexana sana qabee waggaa 1,000 maal godhe hidhe. Amma waa'ee hidhaa kana yeroo dubbannu lammaffaa Phexros boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irraa akkana jedha. Waaqayyo ergamoota iyyuu warra cubbuu hojjetan gad darbatee boolla dukkanaa keessatti funyoo sibiilaatiin hidhamanii guyyaa firdiitiif akka kaa'aman godhe malee isaan maal hin goone jedha. Hin qusanne jedha. Amma asirratti namoonni doktorii baay'ee jira waan ta'eef xiyyeeffannaadhaan mee caqafnu warroonni carraa arganne asirra jiru jechuudha. Hin hidhamanii jechuun afaan hidhaa hiikkaa tokko jira. Fakkeenyaaf namni tokko yeroo hidhamu mana hidhaa keessatti ispeeshaalii watti fayyadame jechuudha. Yoo murteen itti kennan. Mana hidhaa keessatti gibbii mana hidhaa san keessa waan barbaade hojjechuu hin danda'a. Ispoortii illee hojjeta, hojii illee hojjeta, waan hundaa hojjeta. Garuu achi bahee manatti galee mana ofiitti akka barbaade jiraachuu maal hin danda'u. Hin danda'u. Inni kun maal jedhama? Hidhaa jedhama. Hidhaa jedhama. Okay. Ergamoonni bakki isaan jiraatan Waaqayyo haa jiraataniif kan isaan eessa? Samaayidha. Iddoo eessatti? Iddoo argama Waaqayyooti. Gaafa cubbuu hojjetan immoo iddoo argama sanii gara lafaatti gadi maal ta'an? Gad darbataman. Kanaaf lafa kana irratti hojii dhaabaniira nuun taane hojii hojjechuun isaanii kan maal ta'edha jechuudha. Kan itti fufedha.
seexanni dogongorsaan guddaa inni lafa kanarratti godhu guddaan jedha iddoo biraatti. Caafata jiratti seexanni akka waan hojiin hojjetaa hin jirre namoonni akka yaadan gochuudha jedha. Ajandaan guddaan inni sammuu namaa keessa gochuu barbaada. Kana hiniidhamani gaaf jedhu hojii dhaabanii dhudhuun taane gara samiitti deebi'anii achitti argamuu hin danda'anii jechuudha. Sababni achi keessa maal ta'aniiru waan ta'eef baafamaniira waan ta'eef. Waa kun lammaffaa Phexros boqonnaa 2:4 isiniin jira. Garuu inni mul'ata boqonnaa 20:2 ammoo hiniidhame wanti jedhameef maaliif? Amma lakkoofsa maal godha jechuudha? Hojii dhaabaa jechuudha. Maal jechuudha? Hin laallamee. Lakkoofsa lamarra maal jennee ture? Inni bineensa akka jawwee bofa bara durii diiyaabiloos seexana sana qabee waggaa 1,000 maal godhe? Hidhe. Waggaan 1,000 maaf waggaa 1,000 jedhe? Maaltu ta'a waggaa 1,000 kana eeyyatti? Lakkoofsa 3. Waggaan kumni sun hamma raawwatamutti akka inni deebi'ee saba biyya lafa maal hin gooneef? Hin wallaalchifneef. Akka biyya lafa wallaalchisuu dhisa. Okay. Amma waan kana rogan laala. Iddoo isa lafa jalaa sanatti darbatamee billaa itti balballi itti cufamee mallattoon itti godhamee isa booddee garuu yeroo muraasaaf gadi dhiifamuuf hin ta'afi jedha. Baay'ee gaarii. Waggaa 1,000 hidhame yeroo jedhu akka maal hin goone jedha akka wallaalchifne jedha. Okay, waggaan 1,000 kun waggaa maali? Qulqulloonni gara samiitti ol fudhatamaniiru waggaa 1,000 cubbamoonni immoo du'aniiru waggaa 1,000 seexanni kophaasaa nama gowwoomsu tokko illee oduu hin qabaatiin dabarsa jechuudha. Inni kun maal ta'eera jedhama? Hidhameera jedhama. Hiikaa hidhaa jalqaba dubbadhe akka hin dagan. Galtee mana kan keetitti waan barbaadde hojjechuu hin dandeettu. Mana hidhaa keessa garuu yoo si faradamee jiraatu achi keessatti waan barbaadde hojjechuu hin dandeettu. Kun afaan mana hidhaa. Seexannillee lafa kanarratti akkasii jira. Gara samii dhaquu hin danda'u. Garuu lafa kanarratti waan barbaade maal godhaa jira? Hojjetaa jira. Innumaayyuu macaan gulguluun maal jedha? Akka leenca aaduutti naannoo keessa maal godha jedha? Naannaya. Maal gochuu barbaachuu? Waan liqimsuu barbaachuu jechuudha. Kanaaf qorumsa guddaa keessatti yeroo hundumaa ijoollee waaqayyoo irratti dhiibbaa guddaa maal godha jechuudha? Geggeessaa jechuudha. Garuu Kiristoos waan moo'eef ammoo isinillee mootuu jabaadhaa jedheera. Wadhaansoon keessa akka jiru beekama. Innumaayyuu maal jedha Phexros keessa Phaawulos yeroo dubbatu waraanni keenya dhiigaa fi foon wajjin miti jedha. Warra qilleensa irratti maal qaba wajjin? Aboo qaba wajjin. Kanaaf amma waggaan 1,000 kun immoo karaa addaatiin waan gowwoomsu hin qabu jedha itti dabaleeti jechuudha. Waggaan 1,000 kun maalidha? Ka jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Waggaan 1,000 kun baratti qulqulloonni waggaa 1,000 samiirra jiraatan cubbamoonni immoo ulfina mul'achuu isaatii warra bara maal godhanidha? Badanidha. Maal jenne qaba? 19 yeroo xumurru billaa afaan isaa keessaa ba'uun warra afanii ajjeesan jenne. Isa sana immoo lammaffaa Tasalonqee boqonnaa miidhagee dubbisaa iddoo sana. Hundi keessan iyyuu dhaqaa dubbisaa. Lammaffaa Tasalonqee boqonnaa 2:8. Mul'ina deebi'ee dhufuun isaa maal akka inni godhu? Arginu jechuudha. Okay. 8 irratti kana booddee inni seera malee jiraatu sun ni mul'ata. Yesus gooftaan immoo hafuura afaan isaa keessaa ba'uun isa maal godha? In ajjeesa. Mul'inatti deebi'ee dhufuu isaatiin isa maal godha? In barbadeessa. Kanaaf mul'inatti deebi'ee dhufuun isaa cubbamootaaf barbadaa'insa qulqullootaaf immoo jireenya bara baraati. Jireenya bara baraati. Waggaan 1,000 kun kana wajjin wal qabatudha jechuudha. Mormee ilaalaatuma deemna. Lakkoofsa 4. Kana booddee teessotaa fi warra firdii kennuun isaaniif kenname teessota sana irra taa'an nan arge. Amma warra firdii kennu teessoo kanarra taa'antu jira jechuudha. Hin yaadatti yoo ta'e Phexros macaa Marqos keessatti illee nu hundumaa dhiifnee si duukaa buuneerra bu'aan keenya maal inni jedheen? Bu'aan keenya maal inni jedheen? Maal jedhee deebisee yeroo san? Teessoo 12 irra teettanii maal gootan jedheen? Faraduuf jirtu jedheen. Yeroo amma faraduu jedhamu kun waggaa 1,000 taatee ta'e murtee murtaa'e hundumaa yeroo itti ilaalan jechuudha. Mee dubbisna waan daa'u argina asirra. Kana booddee teessotaa fi warra firdii kennuun isaaniif kenname teessoo sanarra ta'anii nan arge. Akkasuma immoo lubbuu warra isa Yesuus dhugaa ba'etti dubbii waaqayyoottis jabaachuu isaaniitiif mormatti kukkutamanii warra bineensichaa fi fakkeenya isaaf hin sagadin
gubaa isaas adda isaa fi harka isaaniitti hin fudhatin nan arga. Isaan deebi'anii jiraatanii waggaa 1,000 Kiristoos wajjin maal godhan jedha? Hin mooyanii jedha. Waaw! Kanaaf warri mooyan kunniin, warri teessoorra ta'an kunniin warra bineensichaa fi bifa fakkeenya isaatiin maal hin goone? Hin saganne. Karaa biraatiin kan Waaqayyoo fi ilma isaatiif maal godhan jechuudha? Sagadanii jechuudha. Warra gubaa isaa adda isaanii irratti fudhan. Karaa biraatiin warra mallattoo Waaqa jiraata adda isaaniitti maal godhan jechuudha? Qabanii jechuudha. Isaan kunniin warra jiraatan qofa oduu hin taane warra du'anillee maal godhe jedhaata? Nan arge. Isaan deebi'anii jiraatanii waggaa 1,000 Kiristoos wajjin maal godhan? Hin mooyan. Kanaaf waggaan 1,000 kun waggaa qulqulloonni maal godhan jechuudha? Itti mooyanii jechuudha. Mooyan jechuun karaa addaatiin firdii irra taa'an kan jedhu wajjin kan wal qabatu jechuudha. Kanaaf waggaan 1,000 kun waggaa maaliiti kan jennu? Waggaa qulqulloonni warri mallattoo Waaqa jiraataa ofirraa qaban, mallattoo Waaqa jiraataa mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti kan hoolichaatii fi kan abbaa isaa, karaa biraatiin mul'ata boqonnaa 3:12 irraallee kan Waaqayyoo Gooftaa Yesuus Kiristoosii kan abbaatii fi kan hoolichaa maqaa koo haarawa kan jedhu mul'ata boqonnaa 3:12 irra jiru san jechuudha. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Amma isaan kunniin kun waggaa maal jedhama? Waggaa 1,000 jedhama. Lakkoofsa 5. Kun du'aa ka'uusa maaliiti jedha? Isa duraati. Du'aa ka'uusa duraa keessatti warra qooda qabatantu mooyaa jechuudha. Yeroo Kiristoos deebi'ee dhufu ulfinatti mul'achuu isaaniitiif, ulfina mul'achuu isaatiin cubbamoota yeroo balleessu. Qulqullootaaf immoo maal ta'a jechuudha? Jireenya bara baraa du'aa ka'uu ta'eetiin jira jechuudha. Inni kun du'aa ka'uu isa jalqabaa keessaa warra qooda qabanidha jechuudha. Du'aa ka'uu isa jalqabaa kan jedhamu Kiristoos deebi'ee yeroo dhufu sagaleen malakataan dhageessifamaa warri du'aniin ka'uu nu warri jirrummoota libsuu jaatti maal taana jedha Phaawulos yeroo dubbatu. Geeddaramna jedha. 15 irra jechuudha. Maatewos boqonnaa 1 Qorontos boqonnaa 15 irratti. Kanaaf mul'inatti deebi'ee dhufuun isaa qulqullootaaf jireenya ta'a, cubbamootaaf maal ta'a? Badii ta'a. Sababni isaa maal jedhe Kiristoos? Akkuma niifatti tokko taane yaa abbaa. Isaan illee maal haa ta'aniif? Tokko haa ta'aniif. Ulfina kanaa kennetti isaanii maal godheera? Kenneera. Ulfinatti deebi'ee dhufuun isaa warra ulfina kana qaban qofatu achi fuuldura dhaabachuu danda'a jechuudha. Ulfina eenyu nuu kenne? Ulfina Kiristoos kenne jechuudha. Yoo ulfina kana hin qabaanne eenyullee fuuldura isaa maal ta'uu hin danda'u? Dhaabachuu hin danda'u obboloota koo. Ulfina kana qofatu fuuldura isaa akka dhaaban maal godha? Nu godha. Nu godha jechuudha. Fuuldura isaa akka dhaaban kan godhu ulfina kana qofaadha jechuudha. Baay'ee gaarii. Haadha Kiristoosiin warri fudhanne, Kiristoosiin akka fayyisaa dhuunfaa ofiitti godhanii warri fudhanne, nu fayyisa jedhanii warri itti namanne, gaafa inni ulfina isaa, ulfina abbaa isaatii fi ulfina qulqulloota argamootaatiin deebi'ee dhufu, isa fuuldura dhaabachuu hin danda'a. Luqaas boqonnaa 9:26 iddoo nama jedhe. Ulfina kanuu fi kan abbaa isaatii fi kan qulqulloota argamootaatiin dhufu. Ulfina isaa yeroo jennu maal jedhe Wangeela Yohaannis 17:5 irratti? Yaa abbaa, ulfina kanaan dura ardiif samiin dhuun uumamni si biratti qabu sabni ulfina maal naa godhe jedhe. Ulfina naaf kenne jedhe. Ulfina saniin dhufa jechuudha. Ka uduu ardiif samiin hin uumamin abbaa biraan qabu jechuudha. Waaqummaa isaatiif ulfina saniin deebi'ee dhufa. Ulfina saniin namni dhaabachuu danda'u ulfina jala jalqaba yeroo nama uumu waanni namaaf kenne sababa cubbuutiif nurraa mulqame karaa ilma isaa deebinee yoo maal goonedha yoo argannedha. Gaariidha. Lakkoofsa 5. Kun du'aa ka'uusa duraa. Warra du'an keessaa isaan kana malee warri hafan waggaan kumni sun amma raawwatamutti deebanii maal hin goone jedha. Deebanii maal hin goone? Hin jiraanne jedha. Lakkoofsa 5 irratti. Kanaaf waggaan 1,000 kun cubbamoonni yeroo itti du'an qulqulloonni immoo yeroo itti maal ta'an? Jiraatan. Garee lama jechuudha. Gareen qulqulloota waggaa 1,000 fi Kiristoos wajjin mooya. Gareen immoo du'aa ka'uusa jalqaba kana keessa qooda hin qabaanne kan mallattoo bineensichaa fi bifa fakkeenya isaa addarraa qabu yookaan immoo waaqa dhugaa kan hin waaqeffanne mallattoo waaqa dhugaa kan ofirraa hin qabaanne waggaa 1,000 kana maal ta'e hafa jechuudha. Du'ee hafa jechuudha. Lakkoofsa 6.
namni du'aa ka'uu isa duraa kana keessaa qooda qabu attam gammada jedha. Attam gammada. Attamis Waaqayyoof kan maal ta'edha? Waaqayyoof kan maal ta'edha obboloota koo? Kan qulqullaa'edha. Humni sun amma raawwatamutti deebi'anii waan hin goone hin jiraan. Lakkoofsa 6. Namni du'aa ka'uu isa duraa kana keessaa qooda qabu attam gammadaa. Attamis Waaqayyoof kan qulqullaa'edha. Duuni lammaffaan warra akkasii irratti humna hin qabu. Isaanoo luboota Waaqayyoo, luboota Kiristoosiis ta'anii isa wajjin waggaa 1,000 maal gochuuf jiru? Moo'uuf jiru. Luba eenyuutiif luba eenyu jedhaan obboloota koo? Luba Waaqayyootiif luba Kiristoosiif. Galanni Waaqaa haa ga'u. Macaafni qulqulluun mul'ata boqonnaa 14 lakkoofsa 4 irratti isaan warra Waaqayyoo fi hoolichaaf maal ta'anidha jedha? Qullaanidha jedha. Mudaan tokko afaan isaanii keessatti kan hin argamu. Lafa hoolicha dhaqutti hoolicha duukaa kan maal godhan? Kan deeman. Waaqayyoo fi hoolichaaf kan addabanidha. Kanaaf namni du'aa ka'uu isa duraa kana keessaa qooda qabu attam gammadaa. Attamis Waaqayyoof kan qulqullaa'edha. Duuni lammaffaa warra akkasii irratti humna hin qabu. Isaanoo luba Waaqayyoo fi komaa luba Kiristoosis ta'anii isa wajjin waggaa 1,000 immoo baay'ee gaarii. Luba ta'e namni tokko ka jedhamu paasterii tarii nu gargaaru luba gaaf ta'u maaltu gaggeeffama paaster? Asumatti paaster isin gaafa luba godhanii isin dibanii luba ta'uu isa jalqabaaf isa booddee gidduutti sirna maaliitu gaggeeffama gaafa luba isin godhan? Dursa waanii fi waldaan yeroo kennitee waa'ee nama sanii. Waldaan sun kiristaanummaa isaa dhugaa baatiif jechuudha. Dhalaan dhoksaa ergamee fi achirraa immoo qaama karaa fiitiin gara yuunanii dhaqaa achirraa isaan rekomandashinii isa fudhatanii dhufanii leenjii kennuu fi kanaan booda immoo leenjiin booda harka irra kaa'anii haadha hoodaatiif isallee wal bira kaa'anii jilbeenfatanii kadhannaa godhanii fi muudamuu isaa ibsanii hojii bobbaasa. Anama pooyintii an barbaade eebbifama isa muudamuu jettu sanadha kan barbaade hagammaa jechuudha. Maal godhuu hin muudu jechuudha. Akka kakuu qofaatti garuu maal ta'e jechuudha. Hin dibama zayitiitu maal ta'a? Itti naqama mataarra jechuudha. Kanaaf isaan luba Waaqayyootii fi luba Kiristoos ta'aniiran jechuun hafuura qulqulluu isa Waaqayyootii fi isa Kiristoos ni maal ta'aniiru jechuudha. Dibamaniiru jechuudha. Dibamaniiru jechuudha. Kanaaf isaanoo luboota Waaqayyoo luboota Kiristoosiis ta'anii isa wajjin waggaa 1,000 maal godhaniiru? Mo'aniiru. Kiristoos yeroo dhufu jedha macaafni qulqulluun mul'ata boqonnaa tokko keessatti Waaqayyoo isaatiif maal nu godheera jedha. Waaqayyoo isaatiif maal nu godheera jedha. Lakkoofsa 6 irratti mul'ata boqonnaa tokko 6 irratti Yesuus Kiristoos lakkoofsa 6 irratti isa mootummaadhaa fi Waaqayyo abbaa isaatiif luboota akka taanu nu godheef sanaaf ulfinniif aangoon bara amma baraatti isaan maal godhu jedha. Haa ta'u jedha. Eenyutu mootummaadhaa fi luboota abbaa isaatiif nu godhe? Kiristoos Yesuus isa mootummaadhaa fi Waaqayyo abbaa isaatiif luboota akka taanu nu godheef sanaaf ulfinni aangoon bara amma baraatti isaaf haa ta'u jedha. Ameen. Kanaaf abbaa isaatiif luboota nu godhe. Kanaaf nu luboota eenyu jedhamna jechuudha. Luboota abbaa isaatii fi luboota isaa jedhamna jechuudha. Luboota eenyu? Luboota Yesuus Kiristoos. Inni hafuura ofiitiin nu dibe karaa biraatiin immoo hafuura abbaa isaatiin maal nu godhe? Nu dibe. Abbaan hafuura ilma isaa maal waan godheef? Waan nu kenneef. Ajaa'iba. Kanaaf dhugaa kana keessattidha kan itti waamamnee qooda keessaa qabaanneef hin jenne jechuudha. Namoonni du'aa ka'uu isa duraa kana keessaa qooda qabu
attam gammada attam waaqayyoof kan qulqullaa'edha duuni lammaffaan warra akkasii irratti humna hin qabu isaanoo luboota waaqayyoo luboota kiristoosiis ta'anii isa wajjin waggaa 1,000 moof jiru jedha lakkoofsa 7 waggaan kumni sun yemmuu raawwatamu seexanni iddoo itti hidhame ture sanii maal ta'a gadhiifama jechuun namoonni inni gowwoomsu isaaf lafaa kan maal godhu jechuudha hin ka'u jechuudha gadhiifama jechuun hojii ofii maal godha hin jalqaba hojii gowwoomsuuf hin jalqaba jechuun namoonni inni gowwoomsan deebanii maal ta'u jechuudha lafaa kaanii jiraachifamu jechuudha itti fufname 8 irratti inni saba golee lafa arfan keessa jiran googiif magoogiinis gowwoomsuudhaaf lolaaf walitti isaan qabuudhaaf maal godha hin ba'a lakkoofsi isaanis akka cirracha galaanaati nama baay'eedha jechuudha dura maal ta'anii turan jennee irra jalqaba irratti du'anii turan jennee amma ammoo maal ta'an jechuudha isaan du'aa kaafamanii jechuudha waggaa 1,000 kana booddee kanaaf inni isaan gowwoomsuudhaaf maal isaan godha jedha walitti isaan qabee jedha walitti isaan qabee jedha baay'ee gaariidha googii fi magoogii fi armaageediyoon garagara jechuudha googii fi magoogi okay googii fi magoog kan nuti jennu waggaa 1,000 booddee kan ta'udha armaageediyoon kan jennu garuu waraana hafuuraa isa amma mul'ata boqonnaa 16 irratti maal ta'anis hin jedhu ilaallees hin jennu hafuurota hamaa bineensicha jawwichaaf raajii sobduu keessa ba'an mootota biyya lafa mallatteessuudhaan gara guyyaa guddaa isa waaqayyootti maal godhu jedha walitti isaan sassaabu jedha kanaaf armaageediyoonii fi googii fi magoogi garagara jechuudha kana ilaaluun baay'ee armaageediyoon kan jennu xumura seenaa lafaa irratti waraana ta'u waraana hafuuraa ammallee keessa jirru yeroo ta'u googii fi magoogi jechuun immoo waggaa 1,000 booddee kan maal godhudha kan raawwatamu kanaaf obboloota koo qooda warra waaqayyoof qulqullaa'anii kutaa lammaffaa lakkoofsa 7 irraa deebinee itti fufnaa luboota waaqayyootii fi hoolichaa akka ta'an isaaf sagaduudhaan jireenya bara baraa warra gatan akka ta'an waaqayyoo kan nageenya nu eebbisu.